Laal. Amiin. Jirtii irraa nu haa baraaru jetti. Irraa nu haa baraaru. Hamileedhaan si badhaame Samiraa keenya daa'ima reessana lafaa guddattu. Irra nu haa baraaru. Nama machuu kaayyoo fi dagachuu, nama addaan diiguu, ijata nama aramne ol dhabdeen araaramne, hojii dhiisanii kararra taa'u, hanqina namaa lakkaa'u, qormaata namarra haatu, balfa kararratti gatu, ba'aa jaarikaa balaa tira. Nama arrabsuu, hojii tuffachuu, dhara dubbachuu, albaatii fardaa, dhiitichaa fardaa, ciniinnaa saree, gubaa barbaree, dhukkubaa garaa, dhukkubbii garaa, dhukkuba baraa. Hamilee kanaaf irraa nu haa baraaru. Amma kan olaanaa sin dabarsa. Ashama, harka fuunee warri as teessanii, keessummoonni kabajaa garagaan dhuftan, bakka as geessan. Isa kanatti aansee galatoomachaa fuuldura keessanitti tasa'ee dhaabbachaa mijuu walaloodhaa waliin haa hunannu, harka lama malee wanta akka dubbannu. Anoo hubadheera, kun odeef naaf gale, barachuuf murteessee ispoortii eegale, takkan sodaatina nama buusu galee, walaa dhageeffannu qaqqabaa sagalee, jabina qaamaaf qalbii sammuun qabama, kan ispoortii barate hundaa barata. Hamilee sirriitti kennaanne. Namni ispoortii barate hundaa baratan. Waan hunda fayyaa isaa eeggatee, kanaafuu haa hubannu, ispoortii haa barannu, hawaasa keenya waliin hariiroo haa cimsannu. Yommuun akkana jedhu waan tokko na hubadha, ispoortii qofaa miti, barnoota illee baradha. Ispoortii haa ta'u bu'uura. Akkana moral hamilee kanneen. Barnoonni daawwitiidha, hubadhu waan namaa utubaa dagaaginaa, bu'uura qaroominaa, mallattoo badhaadhina. Barnoota. Hamilee kennaaf sirriitti kennu. Hanga beekumsa kootii mee waan xiqqishu muraasa si gorsa. Abbootii fi haadholii warra as teessanii, barnoonni qajeelchaadhaan mi'aawaa akka dammaa. Kanaaf gorsa koo kana qalbiin dhaggeeffadhu. Ofii rakkachaa ilma kee barsiifadhu. Hamilee moral. Hamilee sirriitti kennaanne. Isinis na dhaqaa, shamarree dargaggoota. Waan hundaan ni dhaqqabdu, dursa laadhaa barnoota. Asirratti xumuraa walaloo kiyyaallee takka takkaan jajjabeessamee naaf kennaa milee. Hamilee kennaanne sirriitti, hamilee kanatti sakkalachuu qabdu. Akkana kunoo Samiraa qaadi. Walaloo dhiyeessitiin beektu qaldi. Saamiraan baratuu qabanoo bara. Hanga barumsaan horuu kun ijarraa fi guddi maqaa. Samiraan kunoo irraa nu haa baraaru jettee jirti. Hamilee sirriitti kennaaf. Irraa nu haa baraaru jetti. Buqqee dhakaa cabsu, ilma abbaa arrabsu. Korma rimaa gaanu, ilma abbaa dhaanu. Irraa nu haa baraaru.